Bara 1976 gara magaalaa kanaatti deemsa isaa gaafa qajeelfatu akka kanatti jalqabe. አሁን በዚህ ምድር በጣም አስቀያሚ ነገር አይቻለሁ። ምንድን ነው ያየሁት ብትሉ Amma halkan sanii jarri kun nu attaallalu, akka biyya cabarbaran kana nu attaallalu, reeffa saaxinii duwwaa fidanii as godhanii jedhaniitu saaxinii san buqqisanii ilaalan. Keessa dhahanii diimeessanii facaafachuuf gaafa jedhan, namni kan biraa itti bahee akka jalaa facaafate, akkasumas qotee, facaafatee, aramee, kunuunsee midhaan gahe jalaa haammatan. Baasaa seera. Ishi ishi eebbifamaa jennee nu jedhe. Ayi dhagaachan hin aleeltu hin aleeltu jedhe. የቀበሌው ሕዝብ ሌሊቱን ወጥቶ ቤቴን ድምጥማጡ በድንጋይ ናደ ብጥስጥስጥስጥስ አድርገው ጣሉ።